Feesbuuka guggubdanii tayyib gubaa kalaas Feesbuukni maal si fayyada? Kan sin jiraachisu Rabbi moo warra Feesbuukaati? Maal godheen uummata kanaa anu maalin godhe uummata kanaan? Ummata homaa hin goone isin ummata marraa maal fuutan kalas isin bakka kabajaa jirtani bakkan kabajaa bakka barnootaati barataan keessa isin wajjin baratuu jira ummatuma midiyaa irraa mee edda gaafa midiyaa kana fayyadamoo eegaltani yoo sammuu dhukkubsattan malee bu'aan isin midiyaa irraa argattan maali waan jireenya keessan isin jijjiiru tokko midiyaa irraa wanta argattan jira Maaliif haadha dadhabdee isin dhaltee amata amma kana si wajjin rakkattee isin guddiste akkana qalbii cabsitu isin maal isinii godhe. Qoy dhagaye ustaaz. Ammumaan tana nagaan qabnu boona gama wajjin Ah, na dhiisi gaama dhiisi gaama dhiisi hin bara hin bara. Ati naarin kaa? Ati mee naarin kaa? Mee naarin kaa? Rabbi suma sodaadhu na dhiisi. Naarin kaa ati? Hin barbaadu dhiisi. Way ajaa'ibee. Qoy maaliif Uummata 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 amantaa kee hin toone uummata uummata sanii wajjin achi deemee jiraachuu na wajjin. Uummata sin geenye uummata si irratti hin duulle uummata nama ofii irratti hin duulle uummata nama amantaa ofii jabeeffatu qabattee isaanii wajjin deemu wajjin. La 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 na dhagee. Laayivii na waraabaa. Laayivii miti na dhagee. Billaa arii Laayivii miti na dhagee. Na dhagee. Argani. Argani waan sakasi jiru boo namni maal taate atis. Hamzaan irraa. Laa namni jijjiiramuu qaba qalbiin namaa jijjiiramuu qabdi. Hin fedhu dhiisi. Waan si keessa jiru baree namni. Arraba sirraa dhaabee na dhagee. Arraba sirraa dhaabee waan qalbii ta'e keessaa baruu qaba namni. Yoo dhokoonfatte hin jijjiiramtu maaliif ni beektaa? Yoo ati hin jijjiiramne namaatu amala sana hin jijjiirre. Wayiifin siin jedhe dhagee. Akka amalli jijjiiramu suuta suuta godhi. Laal akka amala jijjiirratan dhugaa ta'e baruu qaba namni. Akka si kabajan dhugaa ta'e baruu qaba namni. Akka ati kabajamtu si baruu qaban keessa kee gaafa baranii dhugaa kee baran namni sirraa dhaabbata jechuudha. Amma si galtee moo si hin galle? Ila geessanii uummata maammatti laal nama kana gizeenii fi dhugaa isinitti himate irraa dhaabbadha. Argu jirtanii yoo dhugaa isinitti himate narraa dhaabbadha. Dadhabameeti isinii wajji jiraachuu hin dandayuu. Isinii wajjin jiraachuu hin dandayuu. Onnee tiyya na cabsaa jirtan, qalbii kiyya na cabsaa jirtan, mirga kiyya na dhiibaa jirtanii. Isinitti himu jira. Haga namni kuni amantii tanaan isinii dhiisa ja'u maali wanni isin nama gootaniif? Nama nagaya qabu kaamma wajjin koflinee taphannu kana argitan reefu. Duula isin namarra duultan, duula isin poosti gootan, dubbii namni jee koppii godhatanii Amaariffa jijjiirratanii normaal nagar no. It is okay minaamin. Qooy. Amma inni kun dhuga qaba jennamu gaafa miidhamee jira keessisa. Keessisa miidhamee jira keessisa kun miidhamee jira. Nama kana keessa gizeenii fi isinitti addeeffatee keessa isaa isinitti himate waan akka isaa yoo hin amanne akka inni baanu amantii tana isinii dhiisee bakka nagaya galee akka inni jiraatu barbaadammo maali wanni isin feetan qoy. Moo isin rarraasuudha? Moo ajjeesuudha? Qoy. Qoy wanni isin barbaaddan isin ajjeesu. Moo moo amantii islaamaa nuu dhiisi isin hin maltuudha ati kara deemi. Amma ummata amantii takka wali qabnu afaan tokko wajjin walii galuu dadhabnee hin fedhuu nama jechuun jiru. Hunoo asana bira taa'u jira. Maaliif nama hin dhiifne qoy. Dhugumatti wallahi laaziim nama gubdan. Garuu immoo rabbi isin dhiisu hin taa'u. Warra gartee daangaa namatti tarkaanfatu kana warra mirga nama dhiibu warra akkaan an barbaadu jiraadhu namaan jedhu wallaahi wabillaahi rabbiin isiniif ta'a. Naa mana. Hay. Akkamiin namni sababa keessanii waan hin taane lubbuu isaa gaagaamaaf akkamiin geessa sababa keessanitti. Sababa keessanitti lubbuu isaa if ajjeesuu amantii isaa gad lakkisuu akkamitti dhaqa namni sababa akkamitti ta'uu barbaaddan isin. Bar namni sababa namaa ta'e karaa keeriin nama fiduu irra wayyaadha yoo dadhabame irraa cal jechuu. Isin bar nama sirrii jiru qaceelaa rabbi qajeelche jallistanii bar ummata akkam isin. Hayya balawu. Waa xiqqoo dura jecha nagayaa gorsa ajaa'ibaa murannoo isaa live irratti isin himuu ture. Amma immoo mee ati obsi naa sin jedhe. Sin jedhe. Rabbi suma sodaadhu na dhiis bakka. Ati obsa qabaadhu ayyaa ati obsa qabaadhu. Laal hin deemu ati obsa qabaadhu karaa gabaabaa tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e. Ergaa tana uummanni haa dhagayu.